Bakka sheekotiin Shee Adam Tuulaa fi Shee Adam Watar har'a ruuhiin jiru Shee Ummad Zabuurii fi isaanillee dabalatee bakka irraa bahan karaa isaan irra deeman kanatu. Namni duniyaa guutuuf kitaaba Sheekh Muhammad Amiin أغلى كتب في العالم يوجد كتاب شيخ محمد أمين كروتي خشي أمة ولوتي إرى قالي كتابة مقالة غرغرمو إرى كتابة بربادمو نم بربادة يوجد تلي مقالة ران أقره كتابة شيخ كوتا سلماني تدو إيسا كران إيسا كران شيخ محمد أمين رب الرحمة إيسا حاقودو قافك أطرو ختم شيخ موسى الدلي برتيني qalamni magaalaa dirri dhawaa kanan jiru qalamni wayiin kataban irsaasaa jira je irsaasaa gartee ijoollee xixiqqoof ijoollee xixiqqoon qortu kana gartee irsaasaa jira jedhu. Huccuu qaama kiyya kana afaan isaaniitiin mana isaanii ziyaarree jiru qaama kana qamisa kana ol deebisee qaama kana irratti numa kataba je qaamni darasaa kun namni waa beetaamiina hin qabne qaamni kun ni qorrooxamaa beeku adii ta'e irra katabbilleen siif turtii duuba kana wakkanaami maaliif qaamni kun gama dhukkaa'uu deeme beetaamiina waa akka barbaachisu waan hin argatiniif katabbi asirra katabee miila kanarra katabee kanarra katabee hanga jilbaa gadii kana barreessee hogga darasaa wajjin walii qabnu ta miilarraa sallaalee ta harkarraa laalee dubbisa jedhan sheeyiniin. Rabbi rahmata isaanii haa godhan. Sheekuma afaan isaaniitiin guyyaa mana ziyaare nutti himan. Sheekha sani sheeyini sun sheekha dureessa sitti hin fakkaatin. Sheekha tokko bira karaa biyya fadis kana dhaynee darasaa biyyi beela taatee sheekha darasaa yaasee taa'u deema amata baasaa lubbuu teessan baasaa deebi'a guyyaa rabbi biyya nagaa godhe walit deebinaa jee sheekha maqaan na jalaa badee biyya fadis tana sheekha kana itti dhufne nama lamaan jee yaa boo darasaa akkana qara'uuf deemna maal qara'atan darasaan tuunuu majliisa dhaabdee yaate maal qaraatanii akkamii maalin jiraattan jennaan humaa jiruu birootti hin haajamnu sheekha kitaabuma qaraa isaa jennee boqqolloo bitannee ganamaa fi galgalas boqqolloo akooynee naa fi nama saahiba kiyya tokko jedhan boqqolloo akooyne tana ganama akaawwii nyaannee boqqolloo galgala gallee akaawwii nyaannee bishaan irra dhuynee bulla jedhan. Zamana dheeraa akka dabarsan. Isin amma takkaa boqqolloo akooytanii? Dhuguma rabbii isin hin baane boqqolloo akooytee ammati. Yoo beeloyte leenuma beeloyte malee booda deemnurra boqqolloon akaa waan jettu. Guyyaa har'aa goggogeetuma ooluu naa wayya malee mixaaxa weessaa fiddaati. Eessatti akooytuu boqqolloo akaawwatuun bar waan jabaa baabaa kiyya. Na dhiiraa akaawwataa barsanu. Mixaaxa ni qabdaati amma kalawaa. Kitilii ni qabdaa shaayii itti danfifte. Takkaa miskiinummaan akkanaa duniyaa gubbaa jirtiiyu. Akkamii kitilii shaayii itti danfifatu hin qabaanne ati. Akkamii guyyoo hay akkam jechuun maanan kana maaliif hojjaa danfifatu dandeenya buna maankaa takka qiccee wanna qiccee shaayii ibiddara danfiftee soogidda hashaboo keessa buufte amma buna buufatuun amma qaaliidha kunam maaliif hin goone hewate maaltu si agabseewu bar waa hedduu dandeessaa bar waa hedduu dandeessaa babaa kiyya waa hedduu dandeessee qara'ullee dandeessaa bar yeroo yeroo sanarra qaalii akka hin jirre bakka amma jirtan tanarra bakkiti qaalii akka hin jirre qaceellotti akka naa beeytan isin himatu. Ganduma gamaa kana yoo gateenyu darasaan hedduun biyya Somaalee yaa'uu waan jaantu jira gaafa sanii. Ani nama biyya Somaalee deemerraa hin muslim bitadhe qarshii 400. Nama biyya Somaalee deeme. Kitaaba muslim irraa bitadhe. Waan hin deemsisan irra jibbu dachii tanarraa qabu gaafa sana. Darasaa baraarii badawa wanni beeynullee hin jirtu. Laakiin hin fedhu deemuu sana. Saahibban kiyya hundi qilleensa irratti hafantu. Gariin isaanii ilaa ammatti bakka namni bu'ee namni beeku jiru. Ala waan yaa'insaa kanaa jira gaafa san. Namni kitaaba gurguree majliisa dhaabee yaa'adu. Kitaaba qara'uu manaa baatan kana jala cicha. Mobaayila sheekatti ergitanii ofii mana teessanii sagalee waraabanii akka sii galchan yoo taate darasaa miti amma kararra si makiina anaa sirraa kafalaa deem karaa ganda keessanii. Dhugumaan si himaa beek. Rabbiin darasaa tuulaa qabata kitaaba qaraatu. Ofiin gowwoomsin ofiin gowwoomsin hadaraatu. Waan baateef jala citi waan xiqqoon hin gala jettee niyyatii wanni sii dhaamutu. Cidha cidha aruuza cidha yoggaa namni lama ganda kanaa fuudhu dubartiin hedduun ganda kanarraa baatee nyaata gootee dhiirtii hedduun baatee sharaa dhaabdee yoo fete daasa jaartee qoraan fottoysitee waa hunda fidanii warri cidhaa heerumsiisu laffa'ee Waan qabu baasee, ha fuudhu laffa'ee, waan qabu baasee, hoggaa guyyaan ga'e namni walitti bahee, ha dhiichisus dhiichisee, ha walitti aaru walitti aaree, ha wal dhawus wal dhawee, ha wal cabsus wal cabsee, nama lama walitti fidanii galan duuba. Eenyu fi eenyu? Gurbaa fuudhuu fi intala heerumte. Halkan dhiichisaa san booda gandi ni jiraa? Eessa jiran? Namuu bakka saddachee. Ha milkaawe nam meeqa? Nama lama. Amma naa fi ati akkana dhiichifnee nam meeqa milkeessuu yaada? Kana gaa amma dubbiin gaafiin asi duuba. Axxaalibuuna kathiiruun walwaasiluuna qaliiluun. Namni waa barbaada deemu hedduudha. Ammoo ha waan san xumuru nama muraasa jedhan.